Ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota AGM akkam jirtan nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha aanolee global media irraa odeeffannoo guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadheetii jira. Odeeffannoo kana kan gamaa keessan dhiyeessu an obboleessa keessan Tolchaa Huseen Maddaati. Odeeffannoo kennaa guyyaa har'aa keessatti biltsiginnaan harka kennataatii jirti. Wanni tokkollee akka isii hin baafne ergaa beekte amma tokko waan Oromoon barbaadu gochuudhaan wantoota akka irreechaa ayyamuu eegalteeti jirti. Kuni qabsoon Oromoon keessaaf alaan harka micciireen isaan harka kennachiisa jedhameeti jira. Odeeffannoo kenna biraas gurreessin buusna. Tamsaasni keenya dilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube channel keenyaa subscribe hin godhin YouTube channel keenyaa subscribe godhadha jecha makallatti man gara odeeffannoo keenyaa guyyaa irraatti isin ceesifna. Biltsiginnaanii waggaa kana ayyaana irreechaa akka hin kabajamne dhorkuu isii ni yaadatama. Kaadireewwanii fi kaabinoota ishee muraasaaf qofaa kan ayyamte irreecha waggaa kana biltsiginnaan ummanni Oromoo bal'aan duraan miliyoonaan bahee irreecha kabaju akka hin kabajne dhorkite irreecha baajiin akka kabaju taasisuun isii ni yaadatama. Mormii guddaa ummanni Oromoo kan irratti kaasee biltsiginnaanii aadaa, duudhaa fi eenyummaa uummata kanaa kan ta'e irreecha balleessuudhaaf irreechi uummata Oromootiin akka hin kabajamne goote jechuudhaan namooti hedduun biltsiginnaa irratti duula banuun isaanii ni yaadatama. Biltsiginnaan duula saniin baay'ee rifattee deeggarsa hawaasaas dhabde. Biltsiginnaan sababaan isiin akka sababaatti dhiyeessite koronaadha. Garuu dubbichi dubbii koronaa osoo hin ta'in fincilatu irratti ka'a. Uummati Oromoo lafa irreechatti hiriira irratti ba'a jechuudhaan sodaa waan qabduuf sodaa uummati hiriira irratti ba'a jechuudhaan ayyaana irreechaa, ayyaana kabajamaa, ayyaana ulfaataa, ayyaana guddaa kana akka hin kabajamne gootee kaabinoota ishee qofaaf ayyamuun ishii ni yaadatama. Baranam uummati Oromoo ilkaan qaratee teen nafti biltsiginnaa baran addaan baati. Irreecha baran dhorginaaniin kana booda biltsiginnaa mootummaa Oromooti jennee abadan hin himannu. Onnee keessaa uf baafna jechuudhaan uummanni itti qophaa'u agarraan biltsiginnaan muddamtee irreecha akkuma duraaniitti akka kabajamuuf abbootii gadaatiif ayyama kennuu beeksifte. Ayyaana irreechaa bara 2014 hora Finfinneetti fulbaana 24 hora Ar-8 ammoo fulbaana 23 akka kabajamu gamtaan abbootii gadaa Oromoo murteesse. Irreechi hora Finfinnee fulbaana 22 kan hora Ar-8 fulbaana 24 bara 2014 akka kabajamu ta'uu gamtaan abbootii gadaa Oromoo beeksise. Ayyaanni irreechaa nagaan akka kabajamee akka xumuramuuf hunduu gama isaatiin tumsuu qaba jedhan gamtaan abbootii gadaa Oromoo kunniin. Irreechi tokkummaa uummata Oromoo kan itti mul'atu waan ta'eef hunduu cimee eeggachuu qaba kan jedhan ammoo hoogganaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Kabbadaa Deessaati. Akkaataa kabaja ayyaana irreechaa bara 2014 ilaalchisuun ibsa miidiyaaleef kan kenne gamtaan abbootii gadaa Oromoo irreechi hora Finfinnee fulbaana 22 bara 2014 akkasuma irreechi hora Ar-8 fulbaana 23 bara 2014 kan kabajamu ta'uu ibsaniiru. Irreechi irree Oromoota Maraati kan jedhan durataan gamtaa abbootii gadaa Oromoo abbaa gadaa Jiloo Maandoo ayyaanni irreechaa bara kanaa karaa duudhaa fi aadaa Oromoo eegeen akkuma kanaan duraatti akka kabajamu taa'u himaniitii jiru. Oromoonni biyya keessaa fi alaa ayyaanicha irratti hirmaatanis miidhagina sirnichaa uffannaa aadaa fi faaya aadaan miidhaganii akka argaman himan. Duudhaalee aadaa eeggachuun ayyaanicha madda hawwataa turizimii akka ta'uuf calaqqeewwan aadaa keenyaa sirnaan agarsiifachuuf nageenya eeggachuu fi of eeggannoo COVID-19 taasisuun ta'uu qaba kan jedhan ammoo barreessan gamtaa abbootii gadaa Oromoo abbaa gadaa Tuulamaa abbaa gadaa Gobanaa Oolaati. Milkaa'ina ayyaanichaaf qaamoleen dhimma ilaallatu waliin ta'uun hojjechaa jiraachuus himan. Guyyaa ayyaanichaa qaamolee hirmaachuu danda'an of eeggannoodhaan gama fayyaatiin barbaachisuu taasisuun hirmaachuu qabus jedhaniiti jiru. Egaan bifa kanaan jaalatanii osoo hin ta'in dirqamanii ayyaana irreechaa baranaa ayyamaniiti jiru. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo biltsiginnaan ammallee sodaa guddaa qabdi. Irreecha kanarratti
qeerroon tarii waynutti bahee nu mormaa sodaa jedhus qabdi. Gama biraatiin immootu qeerroon nu wajjin dhaabbataa kana booda mormiin nurratti ka'u hin jiru jechuudhaanis shakkii jara guddaa keessa galuu isaanii himamaatii jira. Egaa ayyaanni irreechaa duraan lafa nagaa lafa araanaa akka ta'e ammallee nagaumaan kabajama. Sodaan biltsiginnaa garuu waan irraa oolus hin fakkaatu. Egaa ayyaana milkii, ayyaana gammachuu, ayyaana hundi itti gammadu, ayyaana hundi sirnaan kabajatu, biyya keessaaf biyya alaatti kan oromummaan itti calaqqisu, kan duudhaan oromoo itti guddatu, kan oromummaan itti dagaagu, kan sirri nafxanyaa itti barbadaa'u, ayyaana akkasii akka nu ta'u walumaan hawwina. Hundi keessan lafa jirtanitti aadaa duudhaa eenyummaa keessanii jabeessaa. Eenyummaa keenya jabeessuun, eenyummaa keenya tikfachuun qabsoo Oromoon godhuun isaa guddaa akka ta'e barannee eenyummaa keenya irratti ciccinee eenyummaa keenyaaf bagga guddaa alaannuun iyyaamicha kenna. Odeeffannoo keenya gama biraatiin atileetiin leenjisaan Aljeeriyaa morkataa lammii Israa'el waliin dorgomuu didan adabaman. Federeeshiniin juudoo idil addunyaa atileetii fi leenjisaa Aljeeriyaa morkataa lammii Israa'el waliin dorgomuu didan adabe. Atileetiin Aljeeriyaa tapha juudoo feetii Noorinii fi leenjisaan isaa Amaar Benkileef morkataa lammii Israa'el waliin dorgomuu diduun Olompikii Tookiyoo keessaa erga ba'anii booda Federeeshiniin juudoo idil addunyaa lamaan isaanii waggoota 10 dorgommii irraa dhoorkuun adabe. Nuuriin kan gannaa 30 dorgommii kiiloomeetira 73 hirmaachaa kan ture yeroo ta'u deeggarsi siyaasaa sochii Falastiinitoo qabu dorgomaa Israa'el waliin dorgommicha irratti hirmaachuu akka isa hin dandeessifne himeetii jira. Namootni lamaan kun ilaalcha hin taaneen dorgommii kana akka waltajjii mormii fi beeksisa propagaandaa siyaasaa fi amantaa gaggeessuu yaalan jechuun IGF ibseeti jira. Komishiniin kutaa adabbii dhaabbatichaa akka jedhetti gochi kun qajeelfama ilaalcha naamusa dorgommichaa fi olompikii kan cabsedha jedhe. Nooriin dorgommii kanaan lammii Suudaan Muhammad Al-Barsoon waliin morkatee yoo injifatee lammii Israa'el Toohar Postbul waliin dorgomaa ture. Battalummaa dorgommicha irratti ittifamanii koreen olompikii Aljeeriyaa ammoo dorgommii keessaa isaan baasu biyyattii isaan deebise. Adabbiin kun sagantaalee fi dorgommiilee IGF hunda irraa hanga adoolessa 23 bara 2031tti kan dhoorku ta'us adabbii kan mormuun mana murtii ispoortii Court of Arbitration iyyachuu ni danda'u. Nooriin morkattoota lammii Israa'el waliin dorgomuun yommuu didhu kun kan jalqabaa miti. Bara 2019ttis chaampiyoonshiippii addunyaa Tookiyoo irratti sababa wal fakkaataan dorgomuu didee ture. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo rakkoon Falastiinotaa fi uummattoota Arabaa wajji jiruu fi akkasuma biyyoota Islaamaa wajji jiru ifaatti kan beekamudha. Odeeffannoo keenya gama biraatiin waraanni Itoophiyaa biyyoota Afrikaa hundatti babal'achuun sodaachiseera jedha UN. Waraanni Tigraayitti ji'oota 10 dura eegalee dhiyeenya immoo naannolee Amaaraa fi Affaaritti babal'atee biyyoota gaanfa Afrikaa maraa gooluuf akka sodaachisee dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti komishinariin olaantuun mirgoota namoomaa Miisheel Bishileet wixata kaleessaa akeekkachiisan. Yaa'ii waggaa komishinii mirgoota namoomaa UN 48ffaa wixata dheengaddaa Jeneevaatti taa'ame irratti ture. Komishiinarattiin kan dubbatan. Komishiinarattiin haalota ji'oota muraasaa darban keessa naannoo Tigraayin wal qabatee ture wayitaa yaa'ichaaf ibsan dhalattoota Tigraay hidhaan jumlaa ajjechaa saamichaa fi haleellaan saalaa mudachuu ibsan. Haalli kun lammiilee hedduun jireenya yaaddoo fi gadadoo akka jiraatan hedduun akka sodaatanii buqqa'an taasiseera jedhan. Lolli naannoo Tigraay ji'a 10 dura kan eegalee ammallee kan itti fufee jiruu fi lolichi ammallee gara furmaata waaraatti kan deemaa hin jirree fi mootummaan Itoophiyaa loltoota lakkoofsaan guddaa ta'an leenjisuudhaan hanga dhumaatti TPLF wajjin araarama akka hin feene fi TPLF akka balleessutti boqonnaa akkasiin arganne ibsaatii jira. Warri TPLF illee abadan biltsiginnaa wajjin mari'annu haal dureen biltsiginnaa wajjitti mari'annu biltsiginnaan aangoo gadhiiftatiniin achi ka'u qofa yoo san paartilee mormitoota biyyattii wajjin marii biyyaalessaa ni gaggeessina yaada jedhu qabdi.
Egaa lolichi itti fufeetii jira. Lola kanaan garee lamaan irraayyuu namooti lakkoofsan guddaa ta'an miidhamaniitii jiru. Gama Tigraayin yoo xiqqaate gara nama 30,000 oliitti lola kanaan lola irratti dhume jedhama. Gama warra Amaaraatiinis gara nama 30,000 oliitti lola irratti dhume jedhama. Akkasuma warra Makalaakiyaa irrallee yoo xiqqaate namooti 15,000 ol ta'an lola kanarratti akka dhuman himama. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo lolichi ammallee baay'ee itti fufeetii jira. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo lola kana akka tasgabbaa'u biyyattii nagaa akka deebitu hundi keessan kadhannaa keessan jabeessaa jechaa odeeffannoo keenyaa kanaan raawwannaa. Odeeffannoo biraatiin deebinee hanga wal garuutti nagaan nuuf turaa.